sadumaatitti oromoo qulqulluu akkanumatti itti fufna piippiin galabbaxamtee mataan gad dhaabattee bishaan itti naqanii waa takka nun ilaallatu rakkoo kennaa miti kaleessallee piippii mormine boriisiin mormina iftaanis mormina kun ijjannoo kenna akka keessan bishaan gabatee irraa nun seenaa girrisaan ijjannoo qaba girrisaan ejjannoo qaba oromoodhaaf namni qabsaa'u ejjannoo qaba isin warri garaaf qabsooftan warri wiiskiif qabsooftan warri araqeedhaaf qabsooftan warri qixxaaf qabsooftan warri daabboof qabsooftu warri koondominiyeemiif qabsooftu warri manaaf qabsooftu sidii kale warri koondominiyeemii fudhachuudhaaf qabsooftan warri kaleessa beeloytanii beelli isin iyyisiisaa ture si galami ka beeloftee kaleessa iyyaa turte waan itti baate beela kee dhumate kan wanni iraan jiru warri qoonqoof lallabaa baatan abiyyi galanni isaan badinii garaa isin guuttachiise makiinaa isin kenne abbaa makiinaa isin godhe ati rabbii kenna jechuuni malee maaltu isin hafe abiyyiidhaan wallaa waan barbaaddaniif baatanii jirtanis nuti takkaa waan nyaannu dhabne takkaa qullaa deemnee hin beeynu makiinas dhabnee hin beeynu waa hundaayyuu rabbiin guuteetu nuu kenne kanaaf makiinaa mootummaarraa fudhachuuf jecha kondominiyeemii mootummaarraa fudhannee mana mootummaa keessa galuuf jecha mana qabalee keessa galuuf jecha oromoon gurgurru tasumallee abadan kana garaa keessanirra muradhaa warroota kaleessa osoo biyya awurooppaa jiru osoo kanaadaa jiru osoo ameerikaa jiru dalagata dhabaaf waan ittiin mana ijaaratu dhabee akka Mustafaa akka Hangaasaa Ibraahim warroonni akka Dammaqaa Naggaasaa kun biyya faranjii keessa ta'anii waa takka hin qaban rakkinna kanarraa kaka'ee mana fudhachuudhaaf koondominiyeemii waan tokko mootummaarraa barbaaduudhaaf har'a mootummaa waliin dhaabatanii uummata oromoo irratti duulu waan biraatiif iseetanii makiinaa barbaacha bar koondominiyeemii wayii finfinnee keessaa barbaacha bar karaa sirrii irra jiraateetii miti mootummaan kun nuti ammoo ijjannoon keenya akkanumatti fufa waan tokko waan isin ajaa'ibu warri kaleessa wayyaanee mormee jiisellee numa warri hin beeyne baradha warri kaleessa wayyaanee mormee qorra keessa bulee halkanii guyyaa daawon wayyaane jedhaa ture biyya faranjii kana keessa sinii galaa ilmaan abbichuu ijoollee abbichuu warra jala jirtan warra jala seentee dhageeffataa jirtu ka koomantii barreessaa jirtuu fi ka koomantii barreessaa hin jirre ka guruma bantee dhageeffataa jirtullee ilmaan abbichuu nuti warra bara 2013 irraa kaasee 2014 irraa kaasee 2002 irraa kaasee 2010 irraa kaasee haga wayyaaneen kuftee 2018 abbichuu isin jettan kanatti aangoo kenninutti warra daawon wayyaanee jedhaa ture keessaa isa tokko daawon wayyaanee warra jedhaa ture keessaa isa tokko warra qeerroo fi qarree kakaasaa ture keessaa isa tokko hinjifannee jirra har'as ammoo jijjiiramni sun kararraa maqee jennaan birriidhaaf jecha hin bitamne manaaf jecha hin bitamne yeroo keenya qabeenya keenya fudhachuudhaaf jecha hin bitamne oromoo du'u callifnee ilaallu oromoo abbaa torbee jedhamee ajjeefamu callifnee ilaallu oromoo shanee jedhamee ajjeefamu callifnee ilaallu namni kun oromoof du'aa jira hayyoo oromoo callisee du'u callifnee ilaallu ka jedhu mootummaa abbaa irree biltsiginnaa ofiin jedhu dura dhaabanne jechuudha waan biraa waa takka nuu kafalameetii miti saantibiin takka nuu kennamnee miti ijjannoon keenya akkanuma ammallee maaliifi isin jalqaba waan tokko adda baafachuu isin barbaachisa nama deeggaruudhaaf tokkoffaa jireenya keessan maaliif ebaluun deeggarra adda baafadha abiyyi yoo deeggarte firoomaan deeggaruu waan biraati ta firooma ka isinii galaa miire firoomni firooma warri firooma abiyyi deeggartan maa deeggartan isiniin hin jennu isinillee hin komannu firoomni akkanuma qabdi warri ammoo firooman qabne kawuma takkaayyuu hin quuxomne ka birriif jecha ka manaaf jecha koondominiyeemii fudhachuudhaaf jecha lafa wayii magaalaa finfinnee keessaa siyaa kutuuf jecha isa deeggartu sun yooma takka bu'aa siin qabu manallee keessumaa gassi harkisan makiinaallee keessumaa gassi harkisan waan hundaayyuu gaafa ati duute huccuu takkatti sitti hafa carqii takkatti adii saniin si awwaalan si galee oromoon qabdu ummanni seenaa kee yaadatu hin jiru oromoo biratti dhageettii takkallee hin qabdu seenaan ittiin si yaadatamu makiinaa fi koondominiyeemiif jecha ummata isaa gurgure kanaan yaadatamta malee oromoo biratti seenaa takka hin qabdu osoo har'a abiyyiin fooqii sadarkaa 11ffaa gubbarra isin galche osoo har'a abiyyiin makiinaa 8 isin kenne watta takkatti makiinaa 8 isa wajjin awwaalamtu yoo duute abiyyi deeggaruu dhabdeef du'an ooltu ammoo beeki abiyyi deeggarteef du'an ooltu abiyyiin du'as oolchuu hin danda'u guyyaan si gennaan ima duuta bar
ima duuta bar wallahi dhugaa isinitti maane jawaari namma achi keessa ka jiru rabbitu achi kaa'e jawaari baqqalaa garbaa sababa abiyyiin jiru sababa rabbii jira kana beeytanii jedhan osoo akka abiyyi ahmadii baqqalaanis jawaaris qaata du'e wallahi rabbii dachiif sabii uume santu abiyyiidha waa maraa itti cufe abadan hagaan ayyamutti hin du'u jedhee rabbi jawaar muhammad sinii galee jiran abadan hagaan ayyama godhee murteen gubbarraa gadi dhufutti jawaar ajjeesuus hin dandeettu kotteellee irraa kaasuu hin dandeettu jedhee rabbiin abiyyi ahmad kana namni hin amanne hin jirtanii yeroo sadii jawaar ajjeesuu yaale abiyyiin rabbitu ijatti cufe hin tasaakkaaneef boris iftaanis abiyyiin jawaar ajjeesuu osoo deemuu fi isaatii du'a kana qabadha galmeessaa ol kaaya ani waggaa tokko dura kakadhe duuti jawaar muhammad du'a abiyyi ahmadi addaanii nan bifnu siniin jee bara viidiyoo kiyya waggaa tokko dura ramadaana waggaa kanaa dura isinii haasa'e fuudhaa dhaqaa laala wallaahi dhugaa isinitti hima ammallee jecha kana har'a asirra deebi'ee isinitti hima jechuudha abiyyi ahmad jawaar ajjeesuudhaaf yoo yaale abiyyitu dura du'a qabadhaa kana maaliif rabbituuyyuu jawaar kana waliin jira rabbituuyyuu haga har'aatitti lubbuu jawaar kaa'e sinii galeemi abiyyiin gaafa ruusiyaa deemee jawaaritti du'a murteesse silaa jawaar gaafsan du'a gaafa Hacaaluu Hundeessaa du'ee sababa Hacaaluu Hundeessaatiin poolisiin oromiyaa ajjeefame silaa jawaar muhammad gaafsan du'a achitti akka ajjeefamu jedhee ajaja dabarse kallattiidhaan hin du'u jawaar boris iftaanis yoo rabbiin ajjeese rabbitu ajjeese dhumate saniin gara kaanitti abiyyiin jawaar irraa nafuu qada qabadhaa har'as boris irra deebi'ee sitti hima abiyyi jaalattee dhiiste dhugaan jirtu tana rabbitu si ajjeesa rabbitu umrii kee si dheeressa tokko tokko jawaariin abiyyitu achitti dhiisee abiyyitu akka godhe ka jedhu illee dhabamu wallaahi abiyyiin achi hin kenne osoo itti mijjaa'e qaata ajjeesee akka Hacaaluu Hundeessaa sanii dhabamsiise garuu rabbitu onnee abiyyi kana keessa waa kaa'e laa onnee abiyyi kana gartanii onnee abiyyi kana keessa waa jiranii bar sammuu isaa kana keessa waa jiranii bar yoo abiyyi waan tokko godhuu deemu rabbitu harka fashaleessa wayta abiyyiin isa ajjeesuu murteessu rabbiin sababa isaa godha harkumaa fashalaaya hin tasaakka'uu burdurattirre warri jawaar muhammad ajjeesuudhaaf jaal daawud ibsaa ajjeesuudhaaf yaaltan ofii keessanii dhumtanii saabattan arguuf teessan jaal daawud isa oromiyaan bilisoomtutti waan takkan ta'u qabadhaa dubbii kana haga ummanni oromoo bilisoomee bilisummaa ijaan argutti warri jaal daawud ibsitus dhugaa sitti hima amale haga bilisummaa oromoo ijaan argutti hin du'u daawudis abbaa shaneeti je'ini daawud akkas godhe je'ini oma feete irra duul hin du'u rabbitu umrii isaa dheeresse kaleessa dawaa nyaachisanii warra isa waliin jiru murchul godhan haga har'aatitti hin jira haga finfinneetti gale yeroo meeqa irratti yaalan homa takka hin goone homa takka hin goone homa takka isin warra rabbitti hin amanne nuti rabbii keenya qabanneeti argite hinjifannoon ummata oromollee akkuma ummata israa'el kana taati guyyaa takkatti guyyaa takka akkuma ummanni israa'el wareegama qaaliidhaan har'a hinjifannoo isaati waa hunda isaa murtaa'e kanatti oromolleen guyyaa takka kanatti injifannoo isaa labsachuudhaaf ta'a injifannoo qulqulluu isii dhugaa kana amanuu isinirra jiraata dirqama fudhadha waan akkana fudhadha waa takka walii asirratti himu ummata hindii rabbiin dhukkuba koronaa vaayirasii itti gadhiisee mootii jedhanii ofii isaaniiti waan tokko tokko ijaaranii kan itti amanaa turan koronaan irraa dhoorguu dhabdee jedhanii gadi baasanii caccabsanii bishaanitti haraniimi akka isin argitan sanitti guyyaa abiyyi ahmad ummanni Itoophiyaa nagaya keenya eeguu hin dandeenye du'arraa nu hambisuu hin dandeenye diqqaa guddaan bahee galuu dadhabe jedhanii abiyyi ahmad akka amma siidaan hindii keessa caccabe sanitti guyyaan abiyyi ahmad gadi baasanii kararratti akkana diqqaa guddaan dhalanshu fagoon jiru kanallee qabadha tanallee itti dabaladha hoodhaa dubbii jabdu hillim isinitti hundi keessan guyyaan abiyyi ahmad waraana shaabiyaa jalaa nu baasuu hin dandeenye abaa'oo isin jettan san jalaa nu baasuu hin dandeenye abaa'oo shaneettan jettanii isinurraa eeguu hin dandeenye sini galami Beenishaangul Gumuz sitti du'a namaa eeguu hin dandeenye maarree sitti garagallee kunoo si nyaachuudhaaf deemna jedhanii guyyaan abiyyi ahmad akka ummanni hindii gadi baasee mootii jedhanii amanaa turan san caccabsanii bishaanii guuran sanitti guyyaan abiyyi ahmad diqqoo isaa lafeen isaa ummata Itoophiyaa wal geettu fagoon jiru nyaatamee jechuu caccabsanii nyaatanii kana fagoon takkallee hin jiru amana nuti waan dubbannuttuma yaannee dubbanna ammoo rabbiin nutti argisiisa waan nu jennu waan nu dubbannu hunda rabbituyyuu nu qajeelcha inshallah irratti rabbiin nu haa qabu in argitanii waan nu qabne waan rabbi qabe rabbiin itti kadhanna onneen teenna qulqullu
namicha Andaargaachoo Tsiggee jedhamu kana kadheen gadda gadi bahee alaabaa Ameerikaa guba jedhe kana kokkee isa qabnee bar kokkee isa duula guyyaa takkatti itti banneen hafuura itti kunnee alaabaa Ameerikaa guba jedhe alaabaa gubuu dhiisi kottoonfatee gadi bahee dhiifama gaafate. Ummata Ameerikaatiif maaloo akkasi amma boolla seenuu dhabe amma. Boolluma itti awwaalamu Andaargaachoo Tsiggee ka jedhamu kun namichi Abiyyi Ahmad akka ashangulliitiitti Abiyyiidhaan taphatu Izeemaan jechuudha Biraanuu Naggaa ka waliin jiru kun warri siyaasa warqii waliin ta'ee Itoophiyaa diigaa jiru namni sadiin kun jechuudha. Abiyyi Ahmad jara kanatu ashangulliitii godhee ittiin taphataa ture. Ummanni tokko Daani'eel Kibriit jedhee shawwadamaa ture. Namni biyya Itoophiyaa diigaa jiru nama sadii Biraanuu Naggaa, Andaargaachoo Tsiggee, Isiyaas Afwarqiiti. Abiyyi miskiina rabbiiti waa takka harkaan qabuun. Sanada ittiin bulmaata biyyi siru ittiin bulaa jirtu barreessee kan itti kenne Andaargaachoo Tsiggeeti. Kunoo afaan isaatiin dubbate dhaqaa laala. Ittiin bulmaata kaartaa Itoophiyaan ittiin bultu barreessee Abiyyi itti ka kenne eenyu beektu? Biraanuu Naggaatii fi Andaargaachoo Tsiggee kana nutu barreessee ittiin bulmaata mootummaan nurraa fuudhee akka nu jenne sani biyya bulchaa jira ka jedhu hop godhee jala gadi kaa'ee jechuudha. Kanaafuyyuu Abiyyiin Ahmad baqata ummataarraa dhaabuu hin dandeenye du'a ummataa tiisuu hin dandeenye har'a ummata meeqa buqqa'ee jira guyyatti ummata meeqa qe'ee isaarraa ka'ee deemaa jira gaafa waan san gaafatanii abbichuu jedhaa dhaqanii homaa dubbiin tasaakka'uu fi didde eessa abbaa keetii jirta kootu jedhaniini isuma nyaatan itti garagalanii kuni dirqama waan ta'uudhaaf deemu mootummaan biyya tokko jechuun nagaa ummataa eeguu qabu bakka inni nagaa ummataan eenyetti deebisee ummatuma kana isa nyaata bar isa nyaachuun fagoo takkallee hin jiru maaliif kana isiniin jedha Andaargaachoo Tsiggee gaafa jalqabaa goota fakkaatee Ameerikaan loluudhaaf dhufe har'a hantuuta bishaan buute girrisaan waan qabe dhukkee itti kaasa nuti warra siyaasaan galee fi eenyutu dubbii jabduu dubbata eenyutu dubbii badduu dubbata dhaynee qab gootee harka kenna nu buunaan itti micciirree biloonii itti micciirree akka Ameerikaan imbaasii Itoophiyaa cuftu goone na tuffatu yaadinaa jiru ani Profeesara bar Profeesar Ahmad Culullee jechuun akka keessanii miti baradheetiin hin fudhe Profeesarummaa. Akka Profeesar Bayyanaa Phexros natti hin fakkaatin. Profeesar Bayyanaa Phexros namichi amma paartii duraan KFO ofeekoo ture. Profeesar isin hin jettaniin dimokiraatikii maalii isin jedhatanii Bayyanaa Phexros. Profeesar Bayyanaa Phexros. Isinitti himuu waa'ee isaallee Bayyanaa Phexros maal jedhee barreesse? Mootummoonni addunyaa Awurooppaa fi Ameerikaa warri lixaa kun jee. Biyya lolli hin jirre keessatti araaramaa jechuun isaanii maal jechuudha je biyya waraanni hin jirre keessatti biyya waraanni hin jirre maaliif abbaa torbee jettanii nama ajjeeftan waraanni eegan jiraanne sababa maaliif ati abbaa torbeeti jedhamee namni addabaabayii irra rashanama mee achuun tarru waraana Tigraayittuu sin geessu Tigraay maayyuu sin geessu Dambidolloo keessatti Imaanu'eel Mucaa jedhamu dheengadda Bayyanaa Phexros biyya kam jirtaati Profeesarummaan ati baattee deemtu qami Profeesarummaa akkanaa kanaan deemaa jirta moo Profeesarummaa biraa qabda wayitaarra barreeffama gadi baatee akkuma Andaargaachoo Tsiggee sila maal taatan dulloonni jedhan yoo siyaasni isin harkaa bade yoo birriin Abiyyi Ahmad isin jaamsite yoo dhuunfaa keessaniin kophaa keessanitti wanni isin barbaaddan isinii ta'e biyyan laaqinaa biyyan diiginaa ummanni biyya diigaa jiru warra Profeesar maarree doktor jedhaniin kanatu Abiyyi Ahmad dogoggorsee Abiyyi Ahmad akka inni qileetti taru godhaa ka jiru warroota akka Bayyanaa Phexros Profeesar Bayyanaa Phexros hin beektanii dimokiraatikii maalii jedhaniin mee barreeffama inni barreesse san dhaqaa laala. Biyya lolli dhaabatee lolli hin jirre tokko keessatti araara jedhanii biyya takka gaafachuun sirrii miti jedhe. Ka akkas ta'e waraanni Shaabiyaa maal godha Tigraay keessa? Mee amma Profeesar isin jettan kun deebii kana naa deebisuu danda'a osoo ijji biyya finjii teennee gaazexanyaa ta'ee inni dhufeetiin Profeesarummaa isaatiin na waliin intervii godhe. Gaafii kana Profeesar Bayyanaa Phexrosiif yoo gaafii kana dhiyeessu mee Profeesar Bayyanaa Phexros gaafii kana yoo si gaafadhe maal jettee naa deebisuu dandeessa? Xayyib biyya lolli hin jirre keessatti araaramni hin jiru jette waraanni Shaabiyaa tokkoffaa Tigraay keessaa maal godha? Eega biyyi sun nagaa taate Itoophiyaan biyya of dandeetti tokko wanni Shaabiyaan dhuftee biyya keessatti ummata irratti yakka gudeeddaa saamicha qabeenya ummataa wanni isin Tigraay keessaa gootuuf hin jiru maaliif kun ta'a? Kanarraa dubbachuu dandeessaa? Dheengadda mucaan addabaabayii irratti ajjeefame. Ummanni naannoo maratti bakka kanaatti buqqaanee jirra. Ebaluutu akkas nu godhee shiftaan nu ajjeese qe'ee irraa buqqa'ee ummanni akkana gurri kee kana quba qaba. Profeesarummaa keessanis balleessaa jirtan. Uqatii keessan kaleessa barattanis balleessaa jirtan.
beekumsa kaleessa ittiin leenji'aa turtan waggaa meeqa ifaajaa turtan balleessaa jirtan katmii rabbi naman balleessin akira akka abaa'oo san ta'e jarana profeesarri isin jettan injiinarri isin jettan doktorri ummanni Itoophiyaa jedhu kuni isa dhumaa irratti akka waraana adda bilisummaa Oromoo akka leencoo lataa katmiin badde jara kana subhanallah profeesarootuma biyya san keessa jiran jechuudha maal taatan jarana dubbiin lafa jira bar namni akkamitti biyya keessatti galgalaa ganama namni gadi bayee ol deebi'uun rakkoo ta'e tokko keessatti lolli hin jiru waan lolli hin jiretti addunyaan akkam addunyaan osoo lolli jiraachuu baattee bar gaafii biraan gaafattu addunyaan abiyyii waan salphaa gaafattee bar waraanuma shaabiyaa Tigraay keessa jiru baasi ummatuma siyaasaa hidhame hiikidha kana godhuumaa dadhabe abiyyiin lolli hin jiru biyya nagaati jechaa jirtanii tanuma maa godhuu dadhabe gaafii gabaabduu wayii gaafatte addunyaan lubbuu keenuu kennin jenneen yar lubbuu keenuu kennin jenneen Abiyyi Ahmadiin waraana shaabiyaa Tigraay keessaa baasi deebisti ammoo ummata hiite paartilee siyaasaa hiiki filannoo dhugaa filannoo haqa qabeessa geggeessi bilxiginnaa isin hin dabbaru kophaa keessa wayita dorgomtan rabbuma keessanii jedha mee jedhana wallahi anda ajaa'iba bar wayita kophaa keessa magaalaa mara dhayxanii na filadhaa jettan ummanni sila mee maal filata paartiin biraan jiru jedhan isinumattuu sheemiinuu isin qabu wayita Harargee dhayxan kophaa asiin Jimma dhayxan kophaa Baalee deemtan kophaa Arsii deemtan kophaa Wallagga deemtan kophaa Guji deemtan kophaa bilxiginnaa ampuulii miratu tayyib Itoophiyaan biyyuma paartii takkaati yaa Profeesar Bayyanaa Phexros biyya nagayaa keessa jirta yaa akii uqatii keessaniin ashoofina ufumattuu ashoofina uqatii rabbi kaleessa isinii kennee beekumsa kaleessa qabdan san hin balleessinaaf jala yoo birriin namicha kana isin dhamaaste osoo ofirraa siyaasa dhiiftanii dasna jedhan keessattuu warri umriin keessan dulloomee har'a sadarkaa kanarratti silaa dogoggoruun qabdan isin nagaa biyya sanii fi ummata Itoophiyaatiif eeguu irratti silaa jaarsolee akka Profeesar Bayyanaa Phexros tana ka bu'aa buuftu kaleessa namichi kun nama dimokiraasiiti maalii akkasii mee barreeffamnu maal inni irra barreesse waan Profeesara isaan jedhan takka illee qabu dogoggora akkanaa dalaguun hin barbaachisu namni mindaa isaatiif jecha Andaargaachoo Tsiggee alaabaa Ameerikaa guba jedhee har'a luka takkaan dhaabatee warwaataa jira luka takkaan warwaachuu miti haga fedhe yoo warwaate tarkaanfiin irra fudhatamuu qaba Andaargaachoo Tsiggee olaantummaan seeraa yoo Itoophiyaa keessa jiraate seeratti dhiyaatee adabamuudha qaba qaallittii galuudha qaba Biraanuun Naggas qaallittii galuudha qaba jarri kun warra biyya diigaa jiranidha jarri kun warra Abiyyi Ahmad dhabamsiisanii Itoophiyaa diiguudhaaf qophaa'anidha Abiyyi Ahmad mataa isaanii Abiyyi makana mataa isaa namni dhabamsiisuudhaaf deemaa jiru ka akka Bayyanaa Phexros namicha ammarra waan arge barreessu kana Biraanuu Naggaa Andaargaachoo Tsiggee adda durummaadhaan Ameerikaanis jalaa galtu addunyaanis har'a sababa kana imbaasiin biyya Itoophiyaa jiru hundi cufame biyyi sun biyya nagaa irraa gara biyya biriitti jijjiiramte Ameerikaa waamee qabarreessite osoo agarru waa maraa callifne osoo agarru rakkoo akkasii callifne har'a wanni marti kadi beeka dhugaan ummata Oromoo calaw jettee gayyaa jirti bar dhugaan ummata Oromoo imbaasiin Ameerikaa jiru waamee qabarreesse haga namichi kun dhaqee alaabaa san guba jedhe osoo agarru rakkoo maraa kan agarreetti callifne beedha qaalala miidiyaa meeqa wal harkaa fuudhee miidiyaan Awurooppaa miidiyoonni addunyaa yaa salaam girrisaadhaa jiraadhaa bakka jirtanitti dhugumatti girrisaadha isin waan qabdan galmaan geettan malee hin dhiiftan qabaa kokkee qabdanii Bayyanaa Phexros yookaan aangorraa hedhima yookaan qaallittii seena tanuma lamaantu isa eeggata Ameerikaan abadan hin dhiistu waan inni haasa'e guutuu wanni inni Ameerikaan jedhe durriyyee namni akka jaraatii biyya diigu hin jiru namni akka jaraatii waa balleessu hin jiru osoo walitti nu fidanii aangoon qabnuufi malee birriin qabnuufi malee waan hiyyeeyyii taaneefi malee dhukkee itti kaafna haasaa kana mara hiikkatanii bira taa'aa jiran kana qofa seetanii Abiyyi Ahmadii fi Bayyanaan Andaargaachoo Tsiggee kun hojiin isaanii maal akka ta'e namichi kun Abiyyitti akka inni dhiyaatu kana mara Ameerikaan akkana gootee badee baasaa jirti rakkoo deemaa jiru agartanii girrisaan hin dhaqeetuma dhuka qaba bara nuti har'a namni agarraatitti nuti duullee nu harkaa ba'uu deemaa jiru taayee danda'a qofa isallee yeroo itti eegganna nu harkaan ba'u taayyeelleen nu harkaan ba'u kana shakkii takkan godhina haga har'aatitti jechuudha osoo danda'amee isallee harka Ameerikaa yookaan harka Awurooppaa seensifne sunis waan gaarii taayee danda'aati namni agarraatitti girrisaa jedhee mammaa isaan duwida nu kutee mammaaka isa dhumaa irratti
itti mammaakutti gadi teenne jechuudha waan goonuu dhabnee jechuudha biyya san keessatti namni akka ammaa girrisaa harka umrii dheereffataa jiru obbo Taayyee Danda'a isin jettan kana nama bara 2018 irraa kaasee haga 2021 kanatti jijjiirama fiduu danda'e jijjiirama qaamaa jechuudha jijjiirama qaama gurraacha irraa gara diiminaatti jijjiiramuu kanaan jijjiiramni nama nu harkaa fide Taayyee Danda'aati isallee ammoo jalaa galaa hin jiru girrisaan hin agarree bar girrisaan Taayyee Danda'a bar akkana qabatee deemaa hin beeyna lamni akka Taayyee Danda'a kana itti jira girrisaan waan inni dalagu jala deemnee qachi ummata Oromoo dhaloota qubee kanaaf lafuma kaa jirra waan Taayyeen dalagu guyyarra akka tasaa jijjiiramni wayii dhufnaan jalqaba namni irratti duullee bakka barbaanne san hin geennu Taayyee Danda'aati itti aansee hayluu addunyaati qophaa qaamna lafa jira kaa jijjiiramnummaa wayii fuula yoo qaqayyaratu ta'e jechuudha beelaala waan ajaa'ibaati bara akkanuma diqqishuma isii bara addunyaan tuni hin beeytanii ree sagal jedhanii bara akkana takka akkana galabbatamnaa wanni marti jijjiirame gaafa diqqoma isii akkana fulaa wayii nuu jijjiiramte jalqaba irratti namni tarkaanfiin irra fudhatamu bilchiginnaa keessaa Taayyee Danda'aatii fi Fiqaaduu Tasammaati kan asumaan isin beeksifna hin beeynanu nama har'a ummata keenya duguuguudhaaf adda durummaadhaan hidhatee nutti ka'e hin beeyna Andaargaachoo Tsiggee qofaa miti galmee isaanii dabarsinee kennee jira keessatti hin beeyna kan nama ummata keenya miidhaa jiru jechuudha nama gara laafummaa hin qabne nama ummata kana rahmata hin goone maaliif yeroo itti eeggannaa jechuudha jijjiiramni hin dhufa kaleessa jijjiiramni wayyaanee kun hin dhufa namni jedhee yaadeen jiru bara wayyaaneen aangoo gadi dhiifti tasumallee jedhee diqqaa guddaa yaadeen beeku sammuu nama kamuu keessa hin jiru Taayyeen Danda'aa irra akkasitti fakkaata bara waan idmee isaa akkanumatti borcii kana xaq godhee durumatti achi dhiibee akkanumatti taa'u itti fakkaata hijjiru walli akkasii hijjiru abadan kan akkasitti yaadina abadan wallaa akkasitti yaadina kuni tas walli ta'u har'a isintu boonaa jira bor warra isin boochiftan kana boonuu danda'a garuu dhiifamni hin jiru kanuma amantanii barbaadan godhuu mirga qabdu dhiifamni hin jiru oppodiyoo sadaffaa isinii dhiifama hin godhu ummanni Itoophiyaa ummanni Oromoo dhiifama sadaffaa isinii hin godhu abadan kana jala sararree kutannee ciccinee galmee keessan hunda calallee badhetti baafnee artistii keessaa atileetii keessaa hunda isaanii kadiiree mootummaa keessaa aktiivistoota keessaa kophaatti baatanii taa'utti jirta warra har'a Oromoo ajjeesaa jiru maqaa abbaa torbeetiin maqaa abaa oshaneetiin ummata keenya lafarraa duguugaa jirtan galmeen keessan qalmaa'ee gantoota jedhamtanii kopha calalamtanii taa'aa jirtan albuumii keessatti fotoon keessan kaayamee jalatti gantoota jedhamee barreeffamee dhaloota boriitiif kaayamee lafa jira jechuudha dhiqattaniillee ba'uu hin dandeessan baqachuullee hin dandeessan Ameerikaallee kama alaabaa isiin gubna jettan kana Awurooppaallee tama alaabaa isiin gubna jettan kana garri itti baqattan takka illee hin jiru eessa baqattan isin warra alaabaa Ameerikaa gubuudhaaf deemu warra alaabaa Awurooppaa gubuudhaaf deemu garamuma baqattume gaafa jijjiiramni kun dhufe tasuma jijjiiramni kun inuma dhufa nuti abdii qabna rabbii keenyarra rabbiin kaleessa wayyaanee kaase bilchiginnaallee inuma kaasa gaafa san biyya kamii baqattan Ameerikaa hin barbaaddan Awurooppaan barbaaddan eessuma baqachuu eddalla Keeniyaa Suudaanii hin danda'amu gara takka dhaquu hin dandeessa argite kanaafi dhugaan jirtu kana ummanni keenya girrisaan waan dubbatu beeka waan godhu beeka girrisaa oma takka waan feetan fiduu hin dandeessan irratti illee yoo duultan maqaa girrisaa isin jettan kana ajaa'ibatti nuu ta'e bar fudhannee jirra maqaa kana ajaa'ibaaf waan barbaaddan girrisaa wayita isin jettan kana po'a dasna jedhan dong maaliif beeytu girrisaa waan jedhu kun waan jaba gir wayita jedhee qat godhee si qabu akkuma Andaargaachoo Tsiggee kana fuudhee afaan Ameerikaa si buusa jechuudha isinii galee nuti waan qallaal irratti hin duullu bara amma namicha san gadi taa'ee dhukkee itti kaasee ganama sanan na aansee ibidda naqqabee namichi kun na gubee har'a diqqaa guddaan dubbii namicha sanii Ameerikaan akkana godhaa jirti ile nuti waan kun nagarii qabu irratti duulla malee waan nuun fayyanne irratti hin duullu waan ummata keenya miidhuu deemu waan ummata keenya diqqeessuu deemu waan ummata keenya salphisuu deemu dura dhaabanna kamuyyuu abbaa feete ta'e abbaa feete kanaafi jijjiiramni dhufuuf qophoodha biyyi sun jijjiiramuuf guyyaa eeggataa jirti anatu isiniin jedhe torbee lamaa sadiin caaltu Itoophiyaan waa baay'ee jijjiiramuudhaaf deema warri har'a abbichuu jedhu kuni bakkuma isaan dhaquu eedan eeltira galuu eedanii
Suudaaniin baqachuu edanii, Keeniyaatti baqachuu edanii, garuma jarri itti baqachuu edan qofa naa galuu didee. Torbee laman caalu filannoon jarri har'a galgalaa ganama uummata kenna. Ampuulii harka kaanii mataa uummataa nyaataa jiran kun hin geggeeffamu. Filannoon takka illee hin jiru, hin argitan. Hin jiru filannoon. Filannoon wayituu hin jiru. Filannoon akkamii jira? Biyya nageenyi hin jirre keessatti. Biyya namni gadi bahee galuu hin dandeenye keessatti filannoo maaliitu geggeeffama? Torbee lamaa sadii keessatti jijjiirama dhufu arguuf teessa. Torbee lamaa sadii tare keessatti jechuudha. Addee maaliif kaka nuti gadi baanee London irratti Awurooppaa Ameerikaa biyya garaagaraa keessatti daawon abiyyi ka jennu sababa malee biti bar sababa qabna waan iyyaa jirruuftu jira. Isin garuu warri siyaasa hin beekne homaa waan bu'aa qabu isinitti hin fakkaatu. Isinii galaami dhiibbaan har'a uummanni keenya biyya alaa keessaa godhaa jiru kuni nama waan beekne biratti akka harree daa'ima baattuuti. Qiimaa har'a ijoollee Ingiliizitti gadi baatee iyyituu san ijoollee teennaarra UK keessatti gadi baatee hiriira geessite. Itti aanaa haftee irraa kaasee warri hiriira sanii argamtan hundi galata qabdan Oromoo bira. Warra dhugaa hiriira kana bu'aa isaa beekutu galata isinii galchaa beeka. Ijoolleen biltsiginnaa akka harree daa'ima baattuuti. In amantanii ni kana. Harreen daa'ima baattee deemti. Daa'imni kun akka mi'aawu hin beektu. Hin nyaattu harreen daa'ima. Laalame mee sadarkaa isinirra jirtan uf laalaa ijoollee biltsiginnaa. Wallaahi na gaddisiiftanii bara. Yeroo takka tokko isinii gaddaa bara. Akka harree daa'ima baattee deemtu harree daa'ima itti fe'attee magaalaa geessita. Daa'ima kana qiimaa isaan beektu. Hin mi'aayaa hin bushaayaa hin beektu. Qammaftee nyaattu harreen daa'ima hin nyaattu. Garuu waa'ee daa'imaa warruma daa'imaattu beeka. Waa'ee daa'imaa nama daa'imaattu beeka. Warra daa'ima nyaatantu beeka. Hin beektanii daa'ima nyaatanii biltsiginnaan takkaa daa'ima nyaatanii. Osoo daa'ima nyaatanii sammuun keessanii dalagaa iyyuu sila. Ijoolleen biltsiginnaa daa'ima nyaatanii beektanii akkuma rabbi isin uumeyyuu. Osoo naannoo kiyya akkaluu jiraatanii wallaahi bitee isinii fidee isin qammasiisee isin laalchisa. Mee qiimaan daa'imaa kana mi'aan isaa akkami? Bu'aan inni hoo qabu hoo maali? Bu'aan inni qabu maali ka jedhu silaa waa maraa isinitti himnee dhukkuba akkanaa sirraa ittisa fayyaa keetiif akkana bu'aa keetiif akkana jennee si qammasiifnee afaan si kennee si nyaachifnee bu'aa isaa adda sii baafnee akkasii sitti himna jechuudha. Isin har'a hiriira Ingiliiz keessa geggeeffame kana akkasi akka harree daa'ima baattu sani bu'aa isaan beektan. Waa'ee hiriira kanaa ka beeku Jawaar Muhammaddu beeka. Abbaa dhiirsa wayyaanee mootii wayyaanee mootii dhiirsa Hayilemaaraam Dassaaleenyii luqatakkaan dhaabe. Warra wayyaanee hin barkakim jedhee tambarkakii godhee jilbiifachiisee aangoo irraa fuudhee abiyyitti kenne. Bu'aa hiriira kanaa isatu beeka. Isin hin beektan. Isin hin beektan wallaahi lasi. Wanni isin beektan warri biyya Arabaa jirtan ijaazaa yoo ga'e guyyaa ijaazaa keessanii haaloo har'a na waxxaree kootu dirgim. Har'a natti ka'ee kootu dirgim. Kun hojii keessanii waan hojii keessanii oofadha. Siyaasa keessaa gala. Abbichuu nuun hin jedhina wayita fikirii keessan geeffattan as baatanii koomantii hin taane nutti hin barreessinaa jiran. Wayita hajaan teessan dhumatti ay baatanii haaloo ati akkasii. Waa takka quban qabu bar waa'ee siyaasaa lalaa janaa januu. Wayita horaa fi jalaas deebi'e. Fotoo abbichuu kana qofa laalee akkamitti kun abbichuu waa jedhu ooda sitti. Achi yoo soba jedhu haaloo kootu kaa dirgim. Kanaan alatti wannummaan isin fiddan takka illee jiru. Waa'ee siyaasaa ammoo hiriira Awurooppaa keessa geggeeffamu bu'aa isaa yoo barbaaddan dippiloomaatota gaafadha. Warra dhugaan siyaasa beeku. Ameerikaa fi Awurooppaa. Wayyaanee kaleessaa gaafadha. Hayilemaaraam Dassaaleenyi gaafadha. Hagam isa miidhe hiriirri biyya alaatti geggeeffamu. Qabsoon diiyaasporaan alatti godhe hagam isa miidhe. Deeggarsi diiyaasporaan biyya alaatitti godhu hagam isa miidhe. Hayilemaaraam Dassaaleenyi gaafadhu jedhaan abiyyi mataa isaa. Isin galee isin har'a nuti waan Oromoo akka keessanii ta'eef homa takkattuu nu lukkitanii bara. Homa takka isinitti hin fakkaatu. Homa takka ittiin fakkaatu bara warra akka Taayyee warra akka Abiyyi kana homa ittiin fakkaatu. Wayyaaneen kaleessa yoo nam tokko hiriira gabbahu surreetti fincooyti bara. Maaliif hin beeyti kaa siyaasa beeyti waan ta'eef dippiloomaatii isaanii irratti dhiibbaa geessaa waan beekaniif hiriira diiyaasporaan biyya alaa kanatti godhu kottoonfatanii akka hiriirri sun ayyaman arganne dhiibbaa garaagaraa godhu. Mootummaan wayyaanee wayita aangoo harkaa qabu jechuudha. Warri amma biltsiginnaa kuni waa takka hin beekan jarri kun qamadii qotannee jiraannaa. Nuti qamadii facaafannee jiraannaa. Ameerikattis hin ajamnu. Awurooppaattis hin ajamnu. Biqiltuu dhaabaa jirraa. Bunni waggaa dhufurratti hin daraaraa. Qamadii facaasaa jirraa. Mosnoodhaan qamadii jammarre. Qamadii kanaa darraa dhuftus dhiisuuf deemnaa. Nuti asumatti timaatimallee oomishataa jirraa. Waa'ee addunyaa kasiin jettan kana quban qabuyyuu jedha abiyyi. Yoo soba jedhu fotoo Abbaay. Yoo soba jedhu fotoo giddibii laga Abbaay. Abbaay Tallaaqaa Gar.
እንደዛ ነው። ኢትዮጵያ ጠላቅ ሀገር፣ ኢትዮጵያ እንደዛ ነው። ካንማ ዋን ኢሳን ኑፍ ዋርሰን ኢትዮጵያን ገሩ akkam isaan jedhan kana ugurta akka ga'uu hin dandeessu. Waa takka wallaahi dhugaa isinitti ba'a. Biyyi sunarra ummata Itoophiyaan tun mirga namoomaatiif jettee Ameerikaan qarqaarsi Itoophiyaadhaaf gootu birrii meeqa? Gamtaan Awurooppaa birrii meeqa Itoophiyaadhaaf godha? Girri isaan kana beekaa kokkee keessan qabutu jira. Hin dadhabdan ammoo isin amma bar waan takka waan isin hin galintu jira. Girri isaa jechuun ummata dadhabee yookaan qabsoo dhaabu isiniif fakkaataasi. Akkas isiniif fakkaataami. Wama amma nuti guyyaa takkaaf lama isinirra qabsoofnee tarka kenninee isin jalaa gallu isiniif fakkaataami. No! Eebannee dogoggortan. Dogoggora guddaadha kun. Ummanni Oromoo biyya alaa jiru diyaaspooraan jechuudha. Haga qabsoon Oromoo bakka kaateef sangeettutti uf duuban deebu. Abiyyiin Ahmadarra yoo kufe namni bakka isaa dhufu beekama hin beekamu. Abbaan fedhe haa dhufu bakka isaa sana. Qabsoon Oromoon dhaabbatu abadan. Haga Oromoo fi Oromiyaan bilisoomtee mataa ol qabattee qeesiin keenya kabajamee, sheeyni keenya kabajamee, artistiin keenya kabajamee, abbaan gadaa keenya kabajamee, hayyuun Oromoo mataa ol qabatee jiraatutti hin qabsaaya Oromoon kana quba qabaadha. Wayita warri biyya keessaa yoo hiriira biyya alaatii waan hirrifatu bar hirrifatu maa rifattamma maaltu jijjiirama maaltu dhufee ummanni callisee haa taa'uu barbaadda. Jijjiirama maaliif fiddan eenyuun hiitan filannoo akkamii geggeessaa jirtan guyyarraa nama waamtanii ajjeeftanii kaddu eeyyuu kun amma tokko magaalaa masuma Wallagga lixaa keessatti guyyaa har'aa ammoo waan addaa maal dhagaa jirra nama ajjeestee geessitee biltsiginnaan kararratti gattee janaaza san fuudhee maatiin awwaalatee maatii bakka taaziyaa dhaqee tiniin booyaa jiru bakka taaziyaatitti dhufanii ummata achitti jilbiifachiisanii ummata taaziyaa taa'u bar maaliif taaziyaa ta'ettan nama nu ajjeefne jedhanii abbaa faati ilma ofiitiif akkamitti taaziyaa hin ta'enne jedhan kuni nama ajaa'ibaa bar achi fuudhanii ummata jilbiifachiisanii fuudhanii bakka qabrii mucaa itti awwaalamee san geessanii boolla qotaa jedhanii qabrii baasan janaasamee maal jechuudha rabbummaan isin dhiisaa jiran kuni jedhana maal jechuu ol'aantummaa seeraati kuni marti amma nama du'e boollaa baasaan ol'aantummaa seeraati nama awwaalinaalleen ol'aantummaa seeraati kuni zabana biltsiginnaa dhufee jechuu kuni marti barraa'ee ol kaayamaa jira seenaadhaaf kuni waan har'a dalagame jira diqqaa guddaan sitti dhagaamuudha qaba ilma Oromoo tokko taate namni yoo du'e awwaalamuudha qaba boollaa baafamoo osoo hin taane mootummaan kuni abbaa ajjeese qoratuudhaaf miti ka boollaa baase nuhu ajjeefnee kararra ganne isimmaa awwaaltaniidha bineensi haa nyaatu sareen haa nyaatuudha bar sadarkaa kanarra jirti biyyi sun kana keessa taa'ee warroonni akka Bayyanaa Phexros Profeesar Bayyanaa Phexros isin jettaniin namicha katmiin badde galgalaan kuni waan inni jedhu dhageettanii mootummaan kun maal waliin gattaa'ee marii godha jedha lola hin jirre keessatti maal waliin marii godha akkamitti hin jirre lolli hin beeka mootummaan Abiyyiin hin beeka Abiyyiin gaafattu dura kijibuun duratti waan hin taane barreessuun dura sabiyyii miti waan inni jedhe kana ana dhiisi daa'imni sabiyyiin hin beeka waan Bayyanaa Phexros barreesse Profeesar Bayyanaa Profeesar bara Profeesar maqaa akka kiyyaa baatee waan agattii tanaa dalagaa jechuudha anama Profeesarummaa kiyyatti hin qaanfadha waan adda addaa yoo dalagu waan didiqqoo yoo dalagu maaliifi maqaa kana kabajuudha qaba Profeesar isa jedhu kana akkanaanii miti itti faajeeti waggaa meeqa itti dhama'ee argadhe umrii kiyya guutuu itti dhama'eeti Profeesarummaa kana argadhe gad xiqqeessuun narra hin jiraatu gadi buusuun narra hin jiraatu gadi rakasiisee laaluun narra hin jiraatu Profeesar Bayyanaa Phexros ammoo yeroo dhufeetiniin eenyu waliin araara boona nagaa akkamii buufna jedhu xayyii borruma hidhaa jiru maan hiine tanumallee maan barreessin kanaaf rakkoon jiru kanatuyyuu Profeesaroota jedhanii mallaqa isaanii fudhachuudhaan Itoophiyaa diigaa jiran Abiyyi Ahmad gadallitti darbaa kan jiru ummata kana Abiyyi Ahmad akka inni nama hin taane ka godhaa jiru akka biyya san qabee akka bara 2018tti dimokiraasii akka ummanni Itoophiyaa sabaaf sablammiin bara 2018 Oromoon isa jaalatee sabaaf sablammiin isa jaalatee diqqaa guddaan isa jaalate san arganii har'a jaalala san ummata keessaa balleessuudhaaf namni Abiyyi Ahmaduyyuu qileetti oofee dogoggorsee balleessaa jiru warra akka Profeesar Bayyanaa Phexros ka akka Andaargaachoo Tsiggee fi Biraanuu Naggaa Isiyaas Afwerqii kanniintu Abiyyi Ahmad qileetti dabarse Abiyyiin Ahmad bar gaafa Isiyaasitti hin dabalamin gaafa Biraanuu Naggaatitti hin dabalamin gaafa Bayyanaa Temasgen Andaargaachoo Tsiggee kanatti hin dabalamin nama akkamii ture mee ilaala nama akkamii ture
ummata Itoophiyaa san biratti jaalala inni qabu yaadattanii jiran jaalala guddaa jarri kun namicha kana dogoggorsanii wallaahi karamarraa balleessanii qileetti gataa jiran qilematti kana amanaa ijoolleen bilisiginaa deggartanillee rabbi isin haa araaramu sammuun keessan dooma abbichuun ibiddaan gubatee ibidda keessaa ba'e jechuudha isin qabeetan ibiddaan gubatee dhiisee lammaffaa deebi'ee ibidda sanii gubachuun qabu bara yoo makaleessa ibiddatti gubatee ibidda keessaa ba'e har'a ibidda deebi'ee gubachuun isarratti hin ta'u maa gubata lammaffaa deebise wanni inni gubatuuf hin jiru ibidda gubuuf deemu kana ofirraa ittisu irra jira jechuudha amma fakkeenyaaf guyyarraa milishaa eebbistan milishaan maan kuni maali jedha bara qotee bulaa abbaa ijoollee afurii abbaa ijoollee shanii daa'imarraan irraa fuutanii leesha eebbiftanii milishaan kun amma boksii takka irraa nafu jedhan dhugaa isinitti himaa boksii waraana adda bilisummaa Oromoo takkatti irraa nafu milishaan isin irra qubna garii gootan kun jechuudha ummata wayita duudaan gajjadii ushaappii bu'u jedhaniin dhuufuu bar kunni jara kanatu amma lolaaf deema ta'ib ummata ushaappii takkatti yoo buuxuut godhu kanniin leenjisaa Abiyyi Ahmad waraanni adda bilisummaa Oromoo ijoollee lafaa dhuftuu ta'ariitee qabdu tafiidee kuffistutu leenji'aa jira isin ummata dulloolee qotee bulaa ka qonni isaa butuchi gabaree miskiina wali qabdanii milishaa jettanii uffata yuunifoormii itti qootanii akka namni yuunifoormii sodaatu biyya attaallalu jirtan jechuudha kuni sirrii miti kuni wallaahi ana Abiyyi yoo yaadadhu mangistuu bata'e bara Abiyyi akkuma mangistuu sammaqa mangistuu Hayilemaariyaam waraana eebbisu milishaa jedhe maarree jedhe federaala jedhe qooxi jedhe walloo jedhe beeni agale biyya akkasii maarree kutaa keessatti leenjii waraana maal godhu edda uf nyaachi akira irratti waraanni kun si nyaata namichoo si nyaata ummanni kun milishaan wanta akka faayidaan qabu federaala irratti eebbisaa jirta akka naannoo Amaaraa naannoo Oromiyaa itti leenjisaa jirta Affaar keessa leenjisaa jirta Sumaalee keessatti maqaa keetiin Beenishaangulitti waraana eebbisaa jirta waraanuma kana maal godhu barbaada waraanni kun si nyaata barguran gaafa waan nyaatu dhabe akkuma waraana mangistuu ummanni kun qawwee gurguratee karaana dabarsa dhufuuf deema bar Itoophiyaa keessatti wanni amma biyyiin dalagaa jiru wanni Biraanuun Naggaatii fi Andaargaachoo Tsiggeetii fi Isiyaas Afwarqii Abiyyi irratti dalagaa jirtu waanuma bara mangistuu sani jaran mangistuun gaafa biyyarraa baqate waraana isaa ummanni karaa dabarsuu dhoorgee qawwee gurguratee maaloo qixxaa takkatti naa kutaa jedhee bar waraana yaadattaniisi seenaa Itoophiyaatti deebi'aa yaadachiisaa namichoo warri ammoo callisaniituma sirrii jirta abbichuu itti muddi goota koo miskiini jedhee wallaahi shee Amiini biroo miskiina isin itti muddi hin jedhuun osoo Abiyyi iyyuu deeggare wallaahi waan inni sirrii hin jirre irratti wajjin dhaabadhu anamma daggaafii isaatii miti garuu wanti amma Abiyyiin ittiin deemaa jiru kun isan baasu waraana osoo guyyarraa eebbise osoo ummata Itoophiyaa keessa jiru san guutuu waraana godhe Abiyyiin Itoophiyaa bulchuu hin danda'u maaliif waraanuma kanatu sadhumaa irratti itti garagalee isuma nyaata jechuudha bakka ummanni hin jiraannetti bakka jaalalli hin jirretti bakka birriin hin jirretti bakka nageenyi hin jirretti maaltu dhufa rakkoo dhufa waraanni kun kaba'e ummata keessaa milishaa amma namni isin jettan kun ummata irraan dhalanne mee amma milishaa asii ka'ee tiri Wallagga deebee waraana adda bilisummaa Oromoo kophee gurgurra kaa'u kun maal jechuu jiran maal jechuu Abiyyi rabbii keetii jedhi milishaa dhuufuu qabachuu hin dandeenye ushaappii takkatti bu'ee tuutu godhu kanneen achi ooftee woboon kophee irraa baasee wayita kophee gurmurra kaa'u kanneen amma rabbii jedha warra isin amma ittiin Itoophiyaa ceesisuudhaaf deemtan ijoollee barakka allaattii barartutu Wallagga keessa jira leenjite waraana adda bilisummaa Oromoo jechuu bar woboon ka utaalee kallacha dhiitee si kuffisu warra ushaappii wayita bu'u dhuufu osoo hin taane isinii gala waan akkanaa kana leenjisa malee namni ummata miskiina qotee bulaa lubbuu isaatiif jecha sodaatee gadi ba'eetiniini qawwee itti hiitanii uffata itti gootanii yuunifoormii yoom namaa lole jiran yuunifoormii loluu hin danda'u warra wallaahi